Shamarran keenya irratti biyya Arabaa keessatti maaltu deemaa akka jiru viidiyoo tana laallee walitti haa deebinu. Bu'uura deemuutti na galchaa jira. Rabbii bira tulitti amantanii warra amantaa biraa waan itti amantanii jira na gargaara. Inni bira. Seenaa isii guutuu viidiyoo tanarra dhaggeeffachuu ni dandeessan. Kana gaafii nama hedduutu irratti hundaa'eetiin waraabe. Namoonni kafiila keessanii mana keessatti wal dhabdanii si tumuudhaa fi si arrabsuun si rakkisan. Lakkoofsa bilbilaa bilisaa 1991 takka kan jedhu kanarratti bilbiluudhaan rakkoo teessan itti himattanii keessaa bahuu ni dandeessu. Shamaa harka fuunee nagaan isin ta'u viidiyoo kana dhaggeeffachuu dandeessu jechuudha. Egaa mucaa kanaan kana gidduu kana waliin dubbataa turre. Yeroo dheeraadhaaf illee waliin dubbataa turre. Akkas ji'a 2 ji'a 3 keenya irra erga waliin dubbachuu jalqabne. Akkasuma ittumaan rakkoo ijoollee Suudi Arabiyaa keessaa viidiyoo waraabuutti kan isheen natti dhufte jechuudha. Innaa akkas naan jetti. Ani waggaa tokkoo fi ji'a 2 keessan jira ergan biyyaa dhufee. Biyyaa dhufee kanan qaxarame mana haadha isiitti ture. Mana haadha isiitti dararaa hedduutu narra gahaa ture. Ammallee dararaa cimaa keessan jira. Mana haadha isii kanatti nyaata fa'itti qoricha naa naqxee naa kenniti. Innaa nyaata sana nan gataa ture. Irra caalaa agabuu kan kun ta'aa ture. Utuu nyaata nyaati nan ta'aa ture jetti. Egaa sana booda xonqaayin kan keenya intalattii kana mana kanaa baastan malee isiniif hin ta'u yookaan duutu kan duutu yoo taate yookaan immoo biirootti yoo deebistan yookaan biyya yoo galchitaniin alatti isiniif hin taatu naan jedhanii jette. Innaa kanuma keessaan immoo waan antuuta fakkaatu tokkotu kilaasii koo keessaa natti gad utaalee guyyaa tokkotti guyyaa tokkotuman sagadu gadi bu'ee bakka inni bu'een dhabee kilaasii kan koo bukkeedhaan illee kilaasii tokkotu jira. Kilaasiin sun boolla ture. Baay'ee tokko foolaa'a. Baay'ee tokko foolaa'a. Innaa biyyoo fi daaraa itti guutinaan jedhanii innaa biyyoo fi daaraa itti guutaa ture. Jetti obboleettiin keenya kun kilaasii sana keessa illee yeroo seenu jedhu baay'ee tokko achi keessatti naaf hin mijatu haalli ba'uudhaafi jette har'allee akkasumatti viidiyoo kana boo'ichaan gadhiiftee jirti. Egaa ijoolleen kan keenya Suudi Arabiyaa keessa jirtan baatanii miidiyaa irratti adaraa ibelu na qaqqabii jechuun lubbuu kan keessaniif furmaata taa'aa hin jiru. Maaliif ijoolleen feemesiin kan keenya har'a si waamanii tiiktookii isaanii ittiin guddifatanii har'a si waamanii gastii isaanii si galchanii yookiin immoo ofitti si waamanii yaada kan kee lakkoofsa kan isaaniitiin sirraa waraabanii wanta naachuu danda'u. Isaanis birrii malee wanta tokko wanti jara isinii godhan hin jiru. Isinii galee inna lakkoofsa kana lakkoofsa 1991 tokko kanarratti dawwalaatii himadhaa. Irra caalaa kan furmaata isiniif ta'u lakkoofsa kanatti dawwalachuutu furmaata isiniif ta'a. Maaliif isaan kun itti gaafatamaa hojjettoota Suudi Arabiyaa keessaati. Atattamaan isin bira ga'uu danda'u. Kanaafuu lakkoofsa kana irratti dawwaladhaa warri rakkoo qabdan ijoolleen Suudi Arabiyaa keessaa. Kanneen akka mucaa kanaa rakkoo keessa jirtan amma an shintibeetii keessan jira. Sababni isin shintibeetii keessa galte maaliif kaleessa dheengadda madaamiidhaan wal lolaa ture naan jedhaa turte. Madaamiidhaan nu wal lolaa ture. Na reebuudhaaf natti ka'aa turte. Lubbuu kootiif iyyuu sodaadheen jira jedhaa turte. Har'a garuu viidiyoo waraabdeetti jabaannaan jechuudha. Innaa tokko tokko ijoolleen kan keenya immoo iddoo tokko tokkotti wanti isin balleessaa jirtan ituu namni isin bira dhaabbatu amma feemisoota keenya irrattis wanti nuti balleessamuuf hin jiru. Maaliif irra guddaan kan keessan ituu rakkoo hin qabaatin rakkoo qabnaa jettanii baatanii boossanii achii baatanii akka hin taane waan ta'aa jirtanuuf ijoolleen kana isinitti aaruu danda'u ijoolleen feemesiin jechuudha. Amma yeroo darbe intalli tokko qaxxatte mana Mubaarik Musammaa fidamte. Gaafa fidamtee jettu Mubaarikiin irratti balaa fiduudhaaf jecha birriidhaan attaallalamte mana madaamiitii baate jechuudha. Rakkoo tokko kan hin qabne. Innaa madaamiin immoo intalattiin Dubaayii hojjetti. Madaamiin immoo maallaqa kan koo na jalaa mi'a kan koo na jalaa guurtee baate jettee jalqaba dursitee poolisiitti iyyattee turte. Gaafa Mubaarik Musammaa poolisii irratti dawwalu poolisiin madaamii isii nurratti himattee turte jedhee Mubaarikiin jechuudha. Innaa intalattiin sun hin qabamte jechuudha. Kanaaf sababa kanaatiif jecha ijoolleen feemesiin illee rakkoo keessan dhagahuu hin danda'anu kanaan booda. Ijoolleen akkas gootanullee dhiisaa. Innaa ammallee mucattiin kunii Manni kan koo qulfii hin qabu banaa bulaa. Sababa kanaatiif shintibeetii keessan jira. Shintibeetii keessa taa'een viidiyoo waraabaa jira. Adaraa Oromoo koo lubbuu koo naa baraaraa jedhaa jirti. Ijoolleen rakkoo akkanaa qabdanuu lakkoofsa kanatti fayyadamaa. Amma feemesoonni keenya isin bira gahanutti madaamiin kun isin miidhuu dandeessi. Lakkoofsa kanarratti immoo yoo dawwalattan atattamaan yeroo sana Suudi Arabiyaa keessa waan jiranuuf yeroo sana atattamaan isin bira gahuu danda'u waan ta'eef lakkoofsa kanarratti dawwalaatii rakkoo keessan himadhaa. Keessumattuu warri Arabiffa beektan, warri Arabiffa hin beekne immoo kan afaan Oromootiin isiniif toroggomuutiyyuu achi keessa jira waan ta'eef afaan Oromootiin isiniif toroggomsiisuu danda'u yoo isin Ingiliffas, Amaariffas itti dubbachuu, Arabiffas itti dubbachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafuu jennaan hamma ol baatanii adaraa Oromoo ko jettan daqiiqaa keessatti isin bira gahuu danda'u waan ta'eef kanaatti fayyadamaan isiniin jedha. Lakkoofsa kana qabadhaatii irratti dawwaladhaa warri rakkoo qabdan Suudi Arabiyaa keessatti.